Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kutaaba biyyattiitti hojiilee misoomaa hojjetaman daawwataniiru. Hojii gama qonnaa, eegumsa biyyee, misooma magaalaa, konistirakshinii fi ijaarsi humna raayyaa ittisaa hojiilee ministeerri muummee daawwatanidha. Daawwannaa taasisaniin boodas kutaaba Itoophiyaatti dameewwan garaagaraan hojiileen hojjetaman bu'aalee qabatamaa fidaa jiraachuu arguu himaniiru. አጠቃላይ በምስራቁ የሀገራችን ክፍል በግብርናው በሌማት ወሊገላ kutaaba biyyattiitti qonna maaddii guutuu indaastirii misooma magaalaa konistiraakshiniin hojiileen dinqisiifaman hojjetamanii lafa qabachaa jireenya lammiilees jijjiiraa jiraachuu arguu dandeenyeerra. Raayyaan ittisa biyyaa bu'uura badhaadhinaa fi misoomaa adda dureedha kan jedhan Dr. Abiy waggoota muraasa darban xiyyeeffannaa damichaaf kennamee hojjetameen bu'aalee hedduun argameera jedhaniiru. Keessawuu meeshaalee raayyaaf alaa galaa turan biyya keessaan bakka buusuun akka danda'ame himaniiru. መከላከያ የኢትዮጵያ የብልጽግና የልማት አንድ ወሳኝ ፒላር Raayyaan ittisaa Itoophiyaa bu'uura badhaadhinaa fi misoomaa ta'uun iddoolee qaawwaan jiru hundaatti hojii bal'aa hojjechaa jira. Waggaa 3 fi 4 har'aa raayyaa ittisaaf meeshaan dirqama isaa akka ba'atuuf dhiyaatu alaa dhufaa ture. Har'a garuu gahaadha. Sadarkaa jechuun danda'amuun indaastiriin meeshaalee oomishu ni jira. Waggaa 5 har'aa uffata raayyaaf Chaayinaa irraa galchaa turre. Har'a raayyaan ittisaa uffata isaa ofii hodhachuu ni danda'a. Waggaa 3 har'aa rasaasa raayyaa ittisaaf dhiyeessuun ulfaataa ture. Har'a indaastirii kanaaf oolu uumuu dandeenyeerra. Damee konistirakshinii hospitaalaan hojiileen uummataaf oolan hojjetameera. Raayyaan ittisaa gama hundaan guddachaa jira. Raayyaan ittisaa ofiisaa misoomsuu fi galiisaa guddisuun barbaachisaadha kan jedhan Dr. Abiy hojiin misooma raayyaa ittisa biyyaa cimee itti fufaas jedhaniiru. ልማት የማያለማ ሰርቶ የማይሸጥ ገንብቶ የማይሸጥ አርሶ ራሱን የማያበላ ልብስ ሰፍቶ loltuun misooma irratti hin bobbaane hojjetee kan hin gurgurre ijaaree kan hin gurgurre uffata hodhataa kan hin hojjenne biyya nyaachaa kan jiraatu waan ta'eef misoomsuu fi maallaqa fiduu danda'uun keessan baay'ee murteessaadha. Raayyaa ittisa biyyaa irratti ammas wanti dabalataan hojjennu ni jira. Ameerikaan raayyaa ittisa isheetiif $1 tiriliyoona ramadde. Raayyaa cimaa ijaaruun biyya ijoollee keenyaaf dabarsuu waan ta'eef raayyaan nyaachaa kan jiraatu osoo hin taane misoomsaa hojjechaa kan jiraatu taasisuudha qabna. Hojiilee raayyaa ittisaa cimsuuf gama mootummaan eegalame cimnee itti fufna. Kutaaba Itoophiyaatti damee qonnaa, albuuda, industirii, turizimii fi dameewwan kanneen biroon hojiileen hojjetamaa jiran kan abdii horan ta'uu himuun nageenya eeguu fi jaalala fiduudhaan qaxanicha misoomsuun akka barbaachisu Dr. Abiy ibsaniiru. ምስራቁ የሀገራችን ክፍል በግብርና በማይኒንግ በኢንዱስትሪ kutaan baha biyya keenyaa qonna albuuda indaastirii turizimiin hojiileen hojjetaman abdii kan namatti horanidha. Ji'oota muraasa boodas hojiilee hedduun ni hojjetamu. Keessaayyuu giraanaayitii sibiila irratti hojiin qaxanaa kanatti hojjetamaa jiru guddina biyyaaf murteessaadha. Qaxanaan baha Itoophiyaa nagaa taanaan Itoophiyaa guutuu misoomsuu waan dandeenyuuf nageenyaa fi jaalala keessan akka eegdan waloonis akka dhaabbattaniin imaanaa isiniin jedha. Dr. Abiy Akaadaamii waraanaa seena qabeessaa magaalaa Harar xiyyeeffannaa kennuun misoomsuun akka barbaachisus eeraniiru.